Laliiko. Har'a kan isin mari'achuu barbaade akkuma beekamu anaaf si erga wal fuunee waggaa 9 ta'aniiru. Isarratti immoo dhala godhachuuf yaallurree jaalala waaqayyoo ta'e dhala godhachuu hin dandeenye. Mee lalii waggaa 10ffaa keenya akkamitti kabajanna jettee yaadda? Waggaa 10ffaa keenya akkatti yaadu haala dinqii ta'een ijoollee keenya harka qabannee haala abdii guddaan ni eegaa gammachuu guddaan akka kabajan. Waaw, anis kanuma yaadaa jira. Lali maal yaaddaa? Waa si gaafadhu. Rakkoo maalii qaba na gaafadhu. Dhala dhabuu keenyaaf garuu miira akkamitti dhaga'amas? Dhalli kennaa waaqayyooti. Kan uumaan dhibbatin yeroo isaatti dhalan arganna. Ana si argachuu qofiyyuu gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Anis kanuma na gammachiisa. Hello kumsaa. Akkamati? Nagaadha jirtaay? Jiraam akkamati? Nagaa akkam? Nagaa eessaa immoo bilbilte? Asuma manumaan jiraam akkamati hojii qabdaay? Ammallee bakka hojii kee waan hin deebi'uudha. Maaliif na barbaaddeeti moo? Waan xiqqoo sitti majalee. Mana dhufuu dandeessaa ree? Nan dhufa dhufeen ba'a rakkoon qabu. Tole shinan si eega mana kootu. Rakkoon hin jiru mini garuu. Araa nagaadha kootu. Tole. Obboleessa koo bilbilee. Maal rakkoo jira moo? Rakkoon hin jiru garuu si barbaadee waan isin mari'adhuun qaba jedhee achi ga'ee deebi'uun qabama. Rakkoo jira uumayin? Rabbirraa waa'ee obboleessa keenya kumsaa yaadaan jira. Inni waa'een isaa maalidha yoo jette amma ammaatti iddoo wal fuudhaniiti haadha manaa safaan waggaa 9 buutu darbe. Kanumayyuu dhalaan arganne ishiin dhala godhachuu hin dandeessu. Kanaafuu akka goonii wal lolchiisnee bakka gargar baasuu qabna. Mala naa barbaade. Gargar baasuu qabna? Akkamitti kana yaaddu? Anis dhala isaa arguun barbaada. Kanaaf hiikoo. Anis arguun barbaada garuu mucaa kana giddu galuu hin qabnu. Akkamitti kana yaaddati? Jaalala. Jaalalli maal bu'aa buusa mammaatti? Mucaa kenneefi? Hin kennaafi. Dorbi guute. Obsi dhagaa fi labati. Makbaasa kee fudhadhu deemi. Anatu balleessee mukkoo si faana gadi deebi'ee na gorsa. Si mari'achuu kun balleesse. An kana sirraa ni godhe. Deemi kayyamma. An kana sirraa ni godhe. Maaltu taara? Raawwata filmi dalagee. Rakkam. Naagaa. Wanni maaltu ta'e maaliif wal loltu? Yeroo maayyuu. Rakkootu jira moo? Jira miti ree obboloota wal jaallatan fa'a hedduu lolliin uumamaa. Garuu maaliif na barbaadde? Kumsaa. Isa dura akka tole naan jette. Waada naaf gahe. Tole naan jettaa? Tole rakkoo hin qabu maaliif si didee beeka? Dhugaa? Tole sammuu. Haadha manaa kee kam? Nagaa isheen maal fakkatu? Yeroo hundaa gammadduudha isheen. Isheen maa gammadduudha? Umurii keessatti uumamani.
Hooma umurii makeeddeet jechuun koo erga ol fuutaniitiin waggaa meeqa? Waggaa 9 guuteera. Waggaa 10ffaa keenya immoo haala adda ta'een kabajannee jennee moo waggaa 10ffaa keenya immoo jettaa kun tasuma waan ta'uu hin qabu. Ta'uu hin qabu kun. Yaa idaartaa kumsaa ishee durbi guutte. Haadhi manaa kee ala godhachuu hin dandeessu miti. Kanaafuu durbi guutte atis immoo dhala malee amma kanaa jiraatte akkamitti? Hin danda'amu. Hin ta'u. Waan itti jedhaatu naa galaan jirtu. Kanaaf maal haa ta'u jettee? Kanaafuu adda walirraa ba'a. Maal jechuudha? Waliikuu qabdu. Caalaa Lalii amma hin jaalladhu wallaalte akkamitti akkasnaan jettaa? Waan akkasii sirraan eega jedhee yaadne Kumsaa dhugaa dubbachuuf. jaalala jettanii immoo waggaa 9 kudhan amma inumatti fuufaama akkasitu jettanii. Mucaa sinii kenneeraa dhala sinii kenneeraa. Lalii amma hin jaalladhu beektaa? Anis ilma garguun barbaadamu koo. Dhugaa sitti uffate. Sitti uffate kumsa. Kumsaa sitti uffate caala. Dhugaa sitti uffate. Kumsaa tole naa Nagadis waan akkasii yoo biyyoo irratti walii galuu hin danda'u. Kumsaa. Lali, akkam xiqqoo sitti fooyyamne? Amma na fooyyeera. Maanni duruma si dhukkuba moo mallattoo dhukkuba kana duruma qabdaa? Lakki Ishii miiruma gammachuu ta'innaa laata? gammachuu gaafattu. Gammachuu waggaa 9 guutuu dhalan godhatanii ture. Ishii Amma garuu akkan dhala baadhee jiru natti himtaniitu. waggoota 9 guutuudhaan moo? Waggoota 9 guutuu. Abbaan warraa kee miira akkamiisiif qaba risiif? Miira baay'ee gammachuu naaf qaba. Baay'ee wal jaallanna. Ajaa'iba! Obsii dhagaa affeelachuun sirrii machuudha. Baay'ee sirriidha malee. Amma garuu waaqayyo dachaa godhee akka inni sii kenne lakkoo akka inni sii kenne Baay'ee gammaddeerta. gammadeen jira. Hayyee ani immoo miira tokkotu natti dhaga'ama sila roomanii si waliin haasa'u. Miira akkamii? Buleettiin baay'ee jaalladhu buleettii tokko ittiin qaban ture. Buleettiin kun yeroo dheeraadhaaf namaanis barbaachisee dadhabee argachuu garuu hin dandeenye. Buleetti? Anis baruu buleessa kan qabu natti himanii turan. Garuu buleessa koo arguu hin dandeenye. Kanumarraa ka'eetanii lalii dabalaa gaafatanaan jettu waan shakkii wayii qaba. Maal shakkii? Ani Dooktar Gurmeessaa Dabalaa Gaaromsaan jedhama. Tarii obboleettiin koo si ta'inni alaati. Anis bara lalii Dabalaa Gaaromsaadha. Obboleettii koo dhareeti. Waaw! Baay'een gammada. Sarpiraayis! Yaa Waaqa! Obboleettii koo kana naannessitee naa galche. Gammachuun kee baay'ee dachaa sii ta'ee jira. Anis baay'ee gammadeen jira. Sida jechuudha bara. Hin danda'u dhugaa. Akkuma nu waadaa sii galee galgala mana dhufeensi arga. Nan abdadha. Namichi kun isan haadha manaa koo faana argee ta'a. Akkas jechuun haadha manaa koo dabarsee nama biraadhaaf kennaan jira jechuudha. Ta'uu qabu kun tasuma. Dubbii kana qoradhee bukkee goon qaba.
Maali? Ani tutti barreessee tarii. Maal saartame? Ija koo duraa badi. Maal saartati? Ija koo duraa badi. Maali godhan? Miti kan gochuu dandeessan irratti. Kumsa. Maal taate kumsa? Maali hin ta'u beena irraa qaba. Abbaa manaa koosa jaallatamaa waan natti dhaga'amee jechan ittiin ibsu waan hin dhabeef barreessuuf dirqame. Utuu wanta gammachiisaa kana sitti himin dura dooktararraa adda baafachuuf torban 2 deddeebi'aan ture. Dooktarris ulfa akkan ta'e, ulfi kunis lakkuu akka ta'ee fi ijoolleen lakkuu kunis ji'a 7 booda akka dhalatan naaf mirkaneesseera. Maani lali maani amanuu ma danda'u kun maani gammachuu koo maaliif kanatti jijjiirtati maaltu ta'e qoy maaltu ta'e natti himi ati eewudhati natti himi ka natti himi cala kumsa maal goote Eenyudha? Ani Dooktar Gurmeessaadha. Obboleessa isheeti. Obboleetti yeroo dheeraaf barbaadaa ture. Gammachuu seetu hin argin du'a ishee arge. Maal? Baay'een gadda. Gammachuu kootu gaddatti jijjiirame. Obboleessa isheedha. Obsa dhabuu kootu kanarraan dhaga'e. Harka kootiin hin nyaanne.